Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man waalaa. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaanaa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Insha Allahu ta'ala, Rabbiin ol ta'e nuuf fedhe, hadiisa keenya Arbacuun Nawawii hadiisa 17rraa waliif irra baanaa jechuu. الحديث السابع عشر، حديث 17ffaa. عن أبي يعلى، أبا يعلى الرا أديفمه، شداد بن أوس، مكان إساقا شداد ilma أوسيتي، رضي الله تعالى عنه، ربين قلته إسر هاجالته، عن رسول الله، إنمو رسول إرجما ربي رانوف أديسه، صلى الله عليه وسلم، نجا رحمني إرجما ربي الرهاجراتو، قال نجئ: إن الله، ربين قلته، كتب نبريسه، الإحسان tola barreeyse، على كل شيء، على irratti jechuudha، كل cufa، شيء wahii irratti، على كل شيء wahuma hunda irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tola barreeyse, akka tola daleenu jechuu, wahuma hunda keessatti akka tola daleenu jechuu. فإذا hoggaa قتلتم ajjeeftan، فأحسنوا tolchaa، القتلة ajjeecha tolchaa، وإذا hoggaa ذبحتم qaltan، فأحسنوا tolchaa، الذبحة qalmaata san tolchaa، وليحد haa qaratu، أحدكم tokkoon keeysan، شفرته ablee isaa, waan qaluufi deemuun kana haa qaratu، وليرح haa laaffisu, irratti haa laaffisu، ذبيحته waan qaluuf deemu tana haa laaffisuufi haa irratti laaffisuu jechuu, lubbuuttiin dheereysin jechuu. رواه مسلم, hadiisa kana Muslimtu nuuf odeeyse. Duuba obboleeyyan kiyya ka iimaanaa, hadiisa kana keeysatti gartee maal baranne? Namni tokko islaamummaan tun gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tola akka dalaynu wahayyu keessatti Rabbiin nu ajajee jechuu. Amma fakkeenya bakka ajjeechaa kana keessatti namni dur jirtii namni walit bahee wal lolaa miti. Akka lolamma biyya addunyaa keessa deddeemu jiru kana keessatti illee namni muslimaa yoo wanni akkasii sanillee isa mudattee lola sanillee seene, akka ummanni kaafiraa gaafa Rasuulallee sallallahu alaihi wasallam ummanni mushrikaa godhu, nama akkanumatti gizee qabanii nama jibban ka ajjeesuu deeman tokko akkanumatti qabanii osoon ajjeesin qaama isaa cicciranii akkanumatti wanni godhan san, islaamummaa keessatti wanni akkasii sun dhoorkaadha jechuudha. Bakka akkasii san yoo mudattellee nama aduwwii kee tokko ka ajjeesuuf deemtullee daddafteetuma nama kana ajjeefta malee osoon ajjeesinis qaama isaa ciccirtee taphachuu hin dandeessu, eega ajjeeftellee qaama isaa ciccirtee taphachuu hin dandeessu jechuudha. Maaliif? Uumaa Rabbiiti jechuun illeen uumaa bakka kabajaa bakka uumaa Rabbii sanii qaba jechuun illeen. Takka kana wanni irraa baranne. Lammaffaa, bakka qalmaataa keessatti illee Rasuulli maalitti nu ajaje sallallahu alaihi wasallam? Akka waan nuti qalachuu deemnu gaalarraa ilaanga lukkullee haa ta'u akka nuti lubbuutti hin dheereessine. Kanaaf ableellee qaradhaa jaan jechuudha. Ablee qarattee akka daddaftee isaan kana gartee lubbuutti hin dheereessine, akka itti gabaabsitu, akka gartee laaffisuufiif jechuun sani jechuudha. Ableellee qarachuu, daddaftee immoo gartee bakka silaa qalan san qaltee ruuhin akka keessaa baatu godhuu sani jechuudha. Kanaaf jechuun guutumattu gartee islaamummaan tuni wanni isiin itti nu ajajju tola dalaguu jechuu hunda keessatti. Insha Allahu ta'ala, warra gartee hunda keessatti yeroo dallanee fi yeroo gammachuu qabullee tola dalagu Rabbiin nu haa godhu. Hadiisa kana gaa warra gartee barateetti dalagatu Rabbiin nu haa godhu. Hanga hadiisatti aanutti walitti dachaanu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.